Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسي لمفا وان أحاديث بخاري مسلم كيستي دفه وان عقيدة التررأ كظاهر كن والدب، akkaataa ulamaa'in itti jam'ii godhan، akkaataa ulamaa'in itti deebii kennaniif. Yoo Rabbiin keenna fedhe, Rabbi nutti haa laaffisuu, fudhannaa. Har'a wanni nu qabannee dhiyaanne dhibeen nama tokkorraa tokkotti hin dabramoo hin dabru jechuu, ahaadiisa waa'ee kanaan dhufte Bukaarii Muslim keessatti yoo Rabbiin keenna fedhe diraasaa goona. Dhibeen namatti dabruun zamana har'aa beekumsi addunyaa irra ga'ee akka waan ijaan arganii beekan kanatti beekanii jiran. Kitaabni waa'ee fayyaa ilma namaarraa haasayu kan dubbanneen jiru. Akkamitti namatti dabraa, maaliin ufirraa dhooggan yookaa yaalii godhan jechuullee lafa kaayanii jiran. Karaa inni namatti dabruun dubbatanii, sanirraa karaa hafuuratiin namatti hin dabra jechuu dubbatan, yookaa karaa hancufaatiin, tuftoodhaan, akka dhibee saambaa yookaa influenzaa, yookaa karaa dhiiga nama tokkorraa tokkotti naquutiin namatti hin tara jechuullee akkasumatti dubbatan, yookaa karaa uffata namni fayyaa hin qabne yoo uffate kanarraallee dhibee namatti tarutu jira jechuu dubbatan. Karaa walqunnamtii haraamatiinis dhibeen namatti taru dhibee akkam jechuu dubbatanii, akkasuma bookeen nama fayyaa hin qabne ciniinte dhibee saniin yoo nama ciniinte namatti hin tara jechuu dubbatan. Karaa hedduu dubbatan jechuu isaan biratti waan beekamaadha. Kanaaf waan Bukaarii Muslim keessatti dhufe ahaadiifni hoo akkam jedha jechuu yoo xiinxallinu, hadiifni wal dhabee dhufe. Cinaan tokko dhibeen namatti hin taru jechuu lafa kaaya, garri tokko dhibeen namatti tara jechutti qajeelcha. Hadiisawwan dhibeen namatti hin taru jechutti qajeelchu yoo fudhanne, inni murna duraati. Bukaarii Muslim keessatti yoo laalle, sahaabaa nama shan irraa dhufee jira: Abu Hureyraa, Anas ibnu Maalik wa Abdullahi ibnu Cumar wa Jaabir ibnu Abdillah wa Saa'ib ibnu Yaziid. Isaan shanan kanarraa dhufe hadiifni waa'ee kanaatti rarra'u, dhibeen namatti hin taru jechutti ka qajeelchu. Hadiisa Abi Hureyraa yoo fudhanne dura, nama shantu isarraa odeesse Abi Hureyraa. Hadiifni isaa gariin Bukaarii Muslim keessatti dhufe, gariin Muslimiin qofa keessa jira, gariin Bukaarii qofa keessa jira. Nama jahan isarraa odeesserraa ka duraa Abu Salamaadha. Hadiifni isaa "Laa cadwaa walaa safara walaa haama" jedha. Dhibeen waan takkarraa waan biraatitti hin dabru. Akkasuma walaa safara jechuun olomaa'iin waa sadiitti hiikan. Tokkoffaan raammoo garaa namaa keessa jirtu, tawayta namni beela'ee azaa nama gootu. Raammoon sun namni fayyaa qabu nama isii qabu waliin yoo nyaate itti tarti jedhan. Hiikan lammaffaa walaa safara jechuun ji'a safaraatiin faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu. Arabni safara kana keessa waan jaalatan hin dalagan, fuudhaa heeruma gammachuu isa keessan godhatan, waan fokkattutu nutti argama jedhan. Kana dhabamsiise shari'aan, jiini hundinuu tokkochuma jechuudhan. Ma'anaan sadaffaa walaa safara jechuun ka warri jaahilaa ji'a Muharram ka Rabbiin isa kabaje safaratti achisiisitee, safara ammoo bakka ji'a Muharram kana gootu islaamummaa keessan jiruu jechuudhaan fassaran. Ka Rabbiin dubbatee "Innama nnasii'u ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi alladhiina kafaruu yuxilluunahu caamaa wa yuharrimuunahu caamaa" jedhe. Walaa haamaa jechuun allaattiin urunguu jedhamtu ta halkan iyyitu, warri jaahilaa maal se'an? Ruuxii namicha ajjeefameettu yoo isaaf qisaasni hin bayamin qisaasa naa baasaa jettee iyyitii jedhan, na obaasaa, na obaasaa jettee iyyiti jedhan qabrii namichaatirra teette. Kuni hin jiru, waan dhugaati miti jedhee shari'aan dhabamsiisee jechutti fassaran. Hiikkaa hadiisa kanaa Annihaayaa laallachuun hin danda'ama, mujallada sadaffaa fuula 35, Lisaanul Arabiilleen mujallada afraffaa fuula 462, akkasuma Aclaamul Hadiith ka Khaxaabii mujallada sadaffaa safaa 2119, akkasuma Laxaa'if Almacaarif kitaaba jedhamu ka Ibnu Rajab kaaye fuula 83. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeesse, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Bukaariin Kitaabu Xibbitti baabu laa safara. Hadiisa 5387ti. Muslimis Kitaabu Salaamitti odeesse. Baabu laa cadwaa walaa xiyara, hadiisa 2220ti. Rasuulli akkana jennaan namni wahii shanaanorra waan jedheen: Yaa Rasuula Rabbi, gaalli tiyya ta fayyaa qabdu xirracha keessa ta dheeddu nagayumaan gaalli cittoo qabu yoo itti dabalame hin cittaayu jedheen, akkamitti dhibeen hin taru jetta? Deebin Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam: Ka duraa hoo maaltu itti dabarfate jedheen. Kunis kanarraa itti tare, sunis sanirraa itti tare jennee akkasumaan yoo oofne, ka awwalaa hoo maalirraa itti tare jedheen. Ka awwalaa akkuma qadara Rabbiitin itti tare, kunis qadara jechutti amanuu qabda jechu. Riwaayaa Muslim keessatti dhufte hadiisa Abi Hurayraa kana ka Abu Salamaan irraa odeesse walaa xiyaraa jechuu itti dabale. Allaattilleen faalkaa fokkataa laallatuun hin jiru jechuu itti dabale. Namni lammaffaa ka Abi Hurayraa irraa odeesse Sinaan ibnu Abi Sinaan, hadiisni isaa Bukhaarii Muslimtu odeesse. Ka sadaffaa Abu Saalih jedhama, hadiisni isaa Bukhaarii qofa keessatti dhufe. Ka afraffaa Sa'iid ibnu Miinaa'a jedhama, hadiisa isaa Bukhaariin mu'allaq godhee odeesse. Mu'allaqa jechuun ka sananni awwala irraa gatame jechu. Kitaabu Xibbi, Baabul Juzaam. Namni shanaffaa Muhammad ibnu Siiriina ka Abu Hureyra irraa odeesse, hadiisa isaa Muslim qofatu odeesse Kitaabu Salaamitti, Baabu Xiyarati wal Fa'al. Ka maayyii ka jahaffaa Al-Alaa ibni Abdirrahmaan an abiihi an Abi Hureyra. Alaa ibn Abdurrahmaan kun abbaa isaatirraa odeessee, abbaan isaa Abdurrahmaan ka jedhamu Abu Hureyra irraa odeesse. Hadiisni isaa Muslimiin keessatti dhufe, Kitaabu Salaam, Baabu laa cadwaa walaa xiyara. Sahaabin lammaffaa ka hadiisa dhibeen hin taru jechuu odeesse Anas ibnu Maalik: Laa cadwaa walaa xiyarata wa yucjibuni alfa'al, qaal wama alfa'alu, qaala kalimatun xayyiba. Dhibeen hin taru, allaattilleen faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu, tafaa'ulli gaariin na jaalachiisaa jedhe Rasuulli. Fa'li jechuun maal jennaan, jecha gaarii dhagayuun jedhe. Hadiisa kana Bukhaarii Muslimtu odeesse. Bukhaariin Kitaabu Xibbitti Baabu laa cadwaa, hadiisa 5440ti. Muslimis Kitaabu Salaamitti odeesse, hadiisa 2224 irratti. Namni sadaffaa Abdullahi ibnu Umar, hadiisni isaa laa cadwaa walaa xiyara washu'mu fi thalath, fi lmar'ati waddaari waddaabba. Dhibeen hin taru, allaattilleen faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu. Faalkan fokkataan waa sadi keessatti argama: dubartii fi manaaf yaabbiidha. Faalkan fokkataan waa sadi keessatti argama jechuu kana yoo Rabbiin keenna fedhe darsii sadaffaa keessatti fudhanna, inshaa Allah. Amma wanni nu irra jirru waa'ee dhibeen hin taramoo hin taruuti. Hadiisni kun garuu akkuma hadiisawwan duraa hin taru jechuu nuu kenne. Hadiisa kanas Bukaarii Muslimtu odeesse. Bukaariin hadiisa 5421, Muslim Kitaabu Salaam hadiisa 2225 irratti odeesse. Inni afraffaa Jaabir ibnu Abdillaahi, hadiisni isaa laa cadwa walaa xiyara walaa guula jedhe. Dhibeen hin taru, allaattilleen faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu, walaa guula. Akkasuma wanni Arabni jettu, jinniin badhetti yoo nama argatte bifa adda addaatitti namatti jijjiiramtee nama sodaachiftee kararraa nama balleessitee halaaka nama gootee jedhan. Kana dhabamsiise Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Nama jallisuu hin dandeettu jechuu, isiin hin jirtu jechuu osoo hin tahin, nama halaaka godhuu hin dandeettuu jechuu, idnii Rabbiitiin malee. Akkuma hadiisa biraa keessatti dhufe laa guula walaakinna sa'aalii jedhe. Sa'aalii jechuun jinniin nama halaaktu hin jirtu, laakiin falfala namatti dalagee halaaka nama godhutu jira. Kunis idnii Rabbiitiin malee hin tahu jechu. Hadiisni idaa taghawwalat ilghiilaanu fabaadiruu bil adhaan jedhe. Yoo isiin bifa fokkataan isinitti dhuftee isin halaakuu barbaadde ufirraa itti azaanaa jedhu, sharrii isii zikrii Rabbiitiin ufirraa deebisaa jechuudha. Laakiin hadiisni daciifa jedheen ulamaa'iin, akkuma silsilaa daciifaa keessa jiru ta Albaanii, hadiisa 1140. Hadiisa Jaabir kana Muslimtu odeesse Kitaabu Salaamitti, Baabu laa cadwa walaa xiyara, hadiisa 2222. Hadiisni shanaffaa hadiisa Assaa'ib ibnu Yaziid: laa cadwaa walaa safara walaa haama. Hiikkan isaa akkuma dabre hadiisa Abi Hureyraa keessatti. Isa kanas Muslimtu odeesse Kitaabu Salaamitti, Baabu laa cadwaa walaa xiyara, hadiisa 2220ti. Hadiisowwan kun akkuma nuu dabree beekamutti dhibeen hin taru jechuu irraa fudhanne. Hadiisni jihaa kaanii ammoo ka dhibeen hin tara jechuu irraa fudhannu sahaabaa nama afur irraa dhufe: Abu Hureyraa, Amr ibnu Shariid an abiihi. Wa Usaamata ibn Zayd wa Abdurrahmaan ibn Awf. Isaan afranuu hadiisni isaanii akka dhufuu taa'u kana. Abi Hurayraan hadiisa lama odeesse waa'ee kanaa keessatti. Hadiisni duraa laa yuriidanna mumridun calaa musixhin jedha. Namni gaalli isaa dhibee qabdu nama gaalli isaa fayyaa qabdutti akka hin daballe. Dhibeen itti taraa jechuudha, wanni biraa hin jiru. Hadiisni kun Bukhaarii Muslim keessatti dhufe. Bukhaarii hadiisa 5437, Muslimiin hadiisa 2221ti. Hadiisa duraallee Abi Hurayraan akkuma beekamu odeesse. Kanaaf Abuu Salamaan maal jedha? Hadiisa lachinuu Abu Hurayraan odeessaa dhufee maayyirratti hadiisa duraa dhiisee jedhe. Hadiisa dhibeen hin taru jedhu san dhiisee kanuma odeesse. Abu Hurayraan yookaa hin dagate yookaa hadiisuma kanatu shaaramee jedhe. Jechi kun Muslimiin keessatti dhufe. Hadiisni Abi Hurayraa ka lammaffaa wafirra min almajduum firaaraka min al-asad. Nama juzaama qaburraa akka leencarraa dheessitutti dheessi jedheen. Hadiisni kun Bukhaarii Muslim keessatti dhufe mu'allaqiin tahee, mu'allaq jechuun akkuma dabre awwala sanadaa irraa gatuudha. Kitaabu Xibbiin keessatti baabul juzaam hadiisa 5380. Nama juzaama qaburraa baqadhu jechuun sitti tara jechu, waan biraatiif wanni baqadhu jedhamuuf hin jiru. Namni lammaffaa Amr ibn Shariid abbaa isaatirraa odeessee qaal kaana fi wafdi Thaqiifin rajulun majzuum فأرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم إنا قد بايعناك فارجع. رسول ربي عليه الصلاة والسلام قافا gosti Thaqiif jedhamtu itti dhuftu aadii isa godhuuf namni wahii isaan keessa nama juzaama qabutu jira itti ergee hadiisirraa fuune wanni nu bira dhuftuuf hin jiru deebi'i jedheen. Hadiisa kana Muslimtu odeesse kitaabu salaamitti baabu ijtinaabi ilmajzuumi wa naxwihi hadiisa 2231. Namni sadaffaa Usaamaa ibnu Zayditi ka hadiisa dhibeen hin tara jechuu irraa fudhannu odeesse qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam الطاعون رجس أرسل على طائفة من بني إسرائيل أو على من كان قبلكم فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. قال أبو النضر لا يخرجكم إلا فرارا منه. طاعوني عذاب رب توتتكت بني إسرائيل الراتاتت إرجي يوكان ما إسندرا دچي إني جرون سيننا يو بيا إسنجرتنت أرغاني أمو irraa dheessuuf hin bayina. Laa yukhrijukum illaa firaaran minhu jedhe. Baqa malee wanni biraa ka isin hin baafne. Akkuma Ibnu Abdilbarri Tamhiida keessatti hiiketti mujallada 21ffaa fuula 183. Namni afraffaa Abdurrahmaan bin Awfiti maal jedha? Rabbi rahmata isaaf haa godhu. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. حديث كن قصة إيرتو كيست رفيه عمر بن الخطاب ربي رحمة إسافا قدو ربي سرها جالته قاف شامل للشيسف ديمو sahaaban mari'atee xaa'uun biyya sanitti argamnaan irraa dachaa namoo hin seenna asirratti hedduun sahaabaa irraa deebina jedhan. Abu Ubaydata ibnu Aljarraah sila qadara Rabbii baqaaf irraa deebinaa jedhe. Achirratti Abdurrahmaan bin Awfi hadiisa kana itti fidee rasuula Rabbiitirraa dhagaye jedhe. Xaa'uunni dachii isin hin jirretti yoo argame hin seeninaa, yoo biyya teessanitti argame obsaa taa'a jechuu rasuula Rabbii irraa odeessinaan alayhi salaatu wassalaam Umar ibn Khaxaab sahaabaan deebi'e. Hadiisni kun akkamitti dhibeen hin tara jechutti qajeelcha yoo jedhame biyya inni hin jirre seenurraa wanni dhoogguuf rasuulli alayhi salaatu wassalaam halaakatti ufin oofinaa jechuuf harka keessanii warra isa qabe kanarraa namatti tara jechuu kenna. Hadiisni duuba akkuma arginu kana murni tokko dhibeen namatti hin taru jechuu lafa kaa'e. Cinaan tokko ammoo dhibeen hin taraa irraa uf eegaa jechuu lafa kaa'e. Olomaa'in akkamitti deebii kennaniif jechuu yoo laalle akkaataan olomaa'in itti deebii kennan Rabbi rahmata isaaniif haa godhu akkaataa hedduu deebii kennuu keessatti waliin galle. Namni gariin naasikhaaf mansuukha godhe wal shaare jedhe. Hadiisa dhibeen hin taru jedhutu shaare hundumaa jechuu isaa. كما نقل القاضي عياض ابن موسى اليحسب الأندلسي الإمام العلامة الحافظ عن عمر بن الخطاب وجماعة من السلف قولهم بنسخ الأحاديث المثبتة للعدوى بحديث لا عدوى. القاضي عياض ابن موسى نمني جرمكون. Rabbi rahmata isaaf haa godhu, jamaa'aa hedduu salafaatirraa naqqalee, isaanirraa Umar ibn Khaxxaab hadiisa laa adwaa jedhutu nasakhe hadiisa hundumaa jedhan. Hadiisa dhibeen hin taru jedhu santu nasakhe jechu. Kuni deebii tokko. Deebiin kun ammoo yoo xiinxalanii laalan wanni fudhatama isa dhoorgu hadiisa dhibeen taruun hin mala jedhutu dura, ka dhibeen hin taru jedhu achii as dhufee isa shaare jechuu beekuu qaban. Zamanatti kamtu duraa osoo hin beekin wal shaare jechuun hin danda'amu. Deebiin lammaffaa ka ulumaa'iin jedhan wal caalchifna jedhan. Namni gariin hadiisa dhibeen hin taru jedhe caalchise, namni gariin ka dhibeen hin tara jedhu caalchise. Jara lachuu niqaasha godhuun maletti jihaan kunis nun baasu jennaan. Maaliif? Hadiifni gara lachuutu Bukhaarii Muslim keessatti dhufe. Wal caalchifna jechuun tokko darbinee tokkoma qofa qabanna jechu. Hadiifni hundinuu sahiiha tahuu wajjiin. Hadiifni eega dhufee jedhe walii galchina malee tokko fudhannee tokko hin darbinu jechu. Kanaaf irra hedduun ulumaa'aa gara walii galchuutitti shaagale. Isaan nama hedduudha, akka Imaamu Xabarii, Waxxahaawii, Wabnu Qutaybaa, Wabnu Khuzaymaa, Walkhaxxaabii, Walbayhaqii, Wa Abii Amr ibn Salaah, Walbaaqillaanii, Wabnu Baxxaal, Wannawawii, Wabnu Rajab, Wabni Alqayyim, Wabnu Muflih, Wabnu Hajar, Washshawkaanii, Wassiddiiq Hasan Khaan, Walmubaarakfuurii, Wa Ahmad Shaakir. Hedduun ulumaa'aa warri maqaa isaanii dhageenneef ka maqaan isaanii hin dubbataminis walii galchina malee cinaa tokko fudhannee cinaa tokko hin darbinuu jedhan. Haa tahu malee isaanu wal dhaban walii galchuu keessatti. Isaanirraa namni gariin maal jedhaa? Akkaatan itti walii galchinu hadiifni hundinuu sahiiha jennee jihaa maraanuu hadiifni dhibeen hin taru jedhu akkasumatti fudhanna. Dhibeen hin taru dhugaadha. Akkuma Rasuulli jedhe alayhi salaatu wassalaam hadiisawwan irraa baqadhaa jedhu. Akka namichi dhibee qabu namicha fayyaa qabu yoo arge qalbiin isaa hin cabneefi jedhan. Jechi kun da'iifa tahuun beekama. Maaliif yoo jedhan qalbiin isaa yoo namni irraa baqate cabxi moo yoo namni isa waliin jiraate cabxi? Yoo namni irraa baqate wanni narraa baqataniif balaa akka isa tuqeettu na tuqa jechaaf narraa baqatan jechutti fudhata inni. Wanni biraa ka inni itti hiiku hin jiru. Nama waliin sababaa dhibee kanaa jiraachuu dadhabe jechatti uf laala. Akkuma dhageenne jechi kun da'iifa. Jechi itti aanu maal jedhaa? Walii galchuu keessatti laa adwaa jechuunis hadiifni sahiihuma dhibeen hin taru jechuu miti, dhibee walitti hin dabarfatinaa jechuudha. Akkuma hadiifni laa darara walaa diraaraa jechuun laa darara wal hin miidhinaa jechuu, laa adwaa jechuulleen walitti hin dabarfatinaa jechuudha jedha. Akkuma walaa xiyarata jechuun ka hadiisa kana keessatti dhufe allaattiin hin jirtu jechuu miti, allaattiin faalkaa fokkataa hin laallatinaa jechuu tahe. Akkasuma walaa haamata urunguun hin jirtuu miti, faalkaa fokkataa hin laallatinaani jechu. Walaa safara jiini safaraa hin jiruu miti, ji'a safaraa keessa faalkaa fokkataa hin laallatinaa jechu. Akkasuma walaa adwaan hin jiruu miti, walitti hin dabarfatinaa jechuu tahe. Akkana jedhan ulumaa'iin gariin. Miftaahu Daari Sa'aadaa keessa laalladhu mujallada 3ffaa fuula 375. Jecha kana wanni isa laaffisu shanaanun Rasuula Rabbiitirraa laa adwaa jechuu wayta dhagaye wanni inni Rasuula gaafate akkamitti dhibeen hin taru jetta, gaalli kiyya qulqulluun fayyaa qabu ka dhibee takka hin qabne badee adda dheedu yoo gaalli cittoo qabdu itti makamtu hin cittaayuu jedheen. Laa adwaa jechuurraa wanni inni fahame dhibee walitti hin dabarfatinaa jechuu miti, dhibeenuun taru jechuu fahame. Rasuulli fahamii kanarratti isa sabachiisee isa aqarraree deebiin inni kenneef ammoo ka duraa hoo maaltu fayyaa dhooggee jedheen. Akkuma ka duraa gaala biraatirraa ittiin tarin ka awwala qadara Rabbiitiin qabe, akkasuma kunis qadaraa itti amani jechu. Ulumaa'iin gariin ammoo khaasiif caammii goona jedhan. Hadiifni dhibeen hin taru jedhu caammidha, dhibee hunda qixxisa. Ka dhibeen hin tarti jedhu dhibee Rasuulli hin tarti jedhe san qofa goonee dhibeen biraa hin taruu jennaa. Dhibeen maanuu hin taru ka daliilli hin tara jedhee sabachiise malee jechuu ta'e. Haa ta'u malee hadiifni dhibeen hin tara jechuu irraa fudhannu gariin hadiisa sanii ka caammii tahee dhufetu jira. Dhibee tokko jedhee maqaa dhayuu osoo hin tahin dhibima wanni tahe taruun hin mala jechuu irraa fudhanna, ka fedhee haa ta'u. Akkuma namni gaalli isaa dhibee qabdu nama gaalli isaa nagaya qabdutti hin makin jechuu dabarsine. Ka dhibee tana qabdu jedhee Rasuulli maqaan dhooyne dhibema fedhee haa ta'u jechuu kenna. Kanaaf jechi kunis nama hin quubsu. Ibnu Hajar Rabbi rahmata isaaf haa godhu jecha kana Abu Bakr al-Baaqillaaniif Ibnu Baxxaalitti hirkise. Akkasuma Shawkaanilleen mas'alaa tana keessatti risaalaa kaa'ee, maqaan isii Ithaaful Mahara bilkalaami alaa hadiisi laa adwa walaa xiyara. Maal jedhe duuba achi keessatti? ومن المناسب للعمل الأصولي أن تجعل الأحاديث الواردة بثبوت العدوى في بعض الأمور والأمر بالتجنب أو الفرار مخصصة لعموم حديث لا عدوى وما ورد في معناه، كما هو شأن العام والخاص. Namni usuula beeku tokko wanni isarraa malu, hadiisa dhibeen hin taru jedhe san akkuma Rasuulli jedhetti fudhatee, dhibeen hin taru hundinuu jechuudhaan amanee, waan daliilli keessaa baase hin tara jechuu isaa hime qofa hin taratti yaadudha. Waan daliilli keessaan baasin hadiisa jala oolchu. Olumaa'in biraa akka itti isaan jam'ii godhan, nama sabriif, tawakkulaaf yaqiina qabu dhibeen ittiin taru. Hadiisni dhibeen hin taru jette isa kana baanti. Nama tawakkulli isaa laafaa, Rabbitti irkatuun isaa laafaa, yaqiinni dhugoomsuun isaa laafaa dhibeen itti tara yoo nama dhibee qabu wajjiin nyaate. Hadiisni irraa baqadhu jedhu nama akkasii baanaa jedhan. Jecha kana wanni isa laaffisu, namni Rasuula Rabbiitirra tawakkula qabu hin jiru. Kanumaa wajjiin namicha gosa Saqiifi wajjiin itti dhufe ka juzaama qabu karatti itti ergee deebi'i jedheen. Ammas nama tawakkula hin qabnetti dhibeen tara jechuu ragaan hin jiru. Tawakkulli cibaadaadha. Yoo nama isa qabutti dhibeen hin tarre, shari'aan tawakkulatti nama yaama malee baqatti nama hin yaamu. Kanumaa wajjiinuu namni gaalli isaa fayyaa hin qabne nama gaalli isaa fayyaa qabduutitti hin dabalin wayta jedhu, waan gaalli tawakkula hin qabneef itti tara jechuu miti. Alxaafid Ibnu Hajar, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, akka inni itti jam'ii godhe Nuzhatun Nazariin keessatti fuula 34ffaa, dhibeen hin taru akkuma hadiifni hedduun dhuftee dhibeen hin taru jechuu ifa galchite, irraa baqadhaa jechuun sun ammoo wanni inni itti hiikamu aqiidaa namichaa tiisuudhaa jedhe. Yoo dhibeen ka isa qabu taate namarraa natti tare jechuu akka hin yaanne, sababaa saniin akka aqiidan isaa jalaan banne jedhe. Imaamu Xabariilleen jecha kanatti dabe Tahdiibul Aathaariin keessatti mujallada 1ffaa safaa 30. Xahaawilleen kitaaba isaa Sharhu Macaanil Aathaariin keessatti jecha kanatti dabe. Akkasuma Ibnu Khuzeymaalleen akkuma Ibnu Hajar isarraa naqqale. Ammas Almubaarak Fuurii Tuhfatul Ahwadii keessatti mujallada 5ffaa safaa 242titti. Jechi kun wanni inni jedhu dhibeen taruun jiru, wanni irraa baqadhaa jedheef aqiidaa namichaa tiisuuf jedha. Jechi kunis guddaa fudhataman qabu. Sababaan waan beekumsa addunyaa keessatti ifa gale dhibeen namatti taruun. Shari'aan waan namni aqliin beeku ka shakkiin keessa hin jirre, akkasuma beekumsaan irra ga'een walin dhabdu. Ammas yoo gadi xiinxalanii laalan aqiidaa namichaa tiisuuf akkana jedhe jechuun hin jiru. Kanaaf hedduun olomaa'ii akka biraatitti jam'ii godhan. Jecha irra caalu jennee kan ulaallus isa kana. Inni maal jedha? Dhibeen hin taraa, akka sababaatitti argama malee matama isaatiin hin taru ka Rabbiin qaddarin jedha. Hadiifni hedduun dhibeen hin taru jechuu ka ifa galchite akka warri jaahilaa herregu sanitti hin taru jechuu. Isaan waan jedhan, namni nama dhibee qabu wajjiin jiraate dhibeen isatti taruun hin hafu jedhan. Qadara Rabbiitiin malee tara jechuu isaaniiti. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhibeen hin taru jechuu ifa galche, ufiin hin taru jechuu, nama Rabbiin itti qaddaretti tara. Ibnu Rajab, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, kitaaba isaa Laxaa'iful Macaarif ka jedhamu keessatti jecha kana caalchisee maalin ragaa godhate? Hadiisa Abdillaahi ibnu Mas'uud ka Musnada Imaami Ahmad keessatti dhufe. Maal jedha hadiifni kun? Laa cadwa walaa haamata walaa safara, khalaqa Allahu kulla nafsin fakataba hayaatahaa wa musiibaatihaa wa rizqahaa. Dhibeen hin taru jechuu wayta ifa galche, Rabbiin lubbuu hundumaayyuu ka uume jiruu isii katabuu wajjiin uume, waan isii tuquuf rizqii isii wajjiin. Maal irraa fudhanna gaafa kana? Dhibeen sunis yoo itti tare qadara Rabbiitiin itti tare, homa dur qadaratti katabame jechu. Nama dhibeen waan biraatirraa sitti tara jechuun barreeffameef ittuma tara. Nama qadara keessatti dhibeen ittiin taru jechuun barreeffame isatti hin taru. Kun hundinuu qadara wajjiin deemaa jechu. Kanaaf namni fayyaa qabu. Nama fayyaa hin qabne wajjin jiraateef ittiin taru, nama garitti hin tara, nama garitti hin taru. Kun hundinuu katabaa Rabbii jala deema. Warri jaahilaa bakka tanatti hin amanne, dhibeen argamnaan namatti tarurraa hafiinsi hin jiru jechutti ilaalan. Jecha kana ulamaa'iin heddutu filatee, isaanirraa Imaamul Bagawiin, Rabbi rahmata isaa haa godhuu, Sharhu Sunnaa keessatti mujallada 12ffaa safaa 169titti, akkasuma Ibnu Salaahilleen kitaaba Muqaddimatun fi Culuumil Hadiisi jedhamu keessatti fuula 172ffaa, akkasuma Ibnu Muflih kitaaba isaa Al-Aadaabu Sharciyyaa ka jedhamu keessatti mujallada 3ffaa fuula 251titti, Xiibilleen kitaaba Al-Kaashif fi Haqaa'iqi Sunan jedhamu keessatti mujallada 8ffaa fuula 314, akkasuma Al-Qasxallaanii Irshaadu Saarii keessatti mujallada 8ffaa safaa 373titti, akkasuma Suleymaan ibnu Abdillaah Taysiirul Aziizil Hamiidiin keessatti fuula 425, ammas Siddiiq Hasan Khaan Awnul Baarii keessatti mujallada 5ffaa safaa 247, ammas Imaamul Albaaniin kitaaba As-Silsilatu Sahiihaa keessatti mujallada 2ffaa safaa 696ffaa. Achirratti maal jedha Albaaniin? Wamaa ashbaha al-yawma bil-baariha fa inna al-axibbaa'a al-awrobbiyiin في أشد الغفلة عنه تعالى لشركهم وضلالهم وإيمانهم بالعدوى على الطريقة الجاهلية، فلهؤلاء يقال: فمن أعدى الأول؟ Guyyaa har'aa kana maaltu halkan tartetti fakkeessee jedhe. Akkana jechuun isaa, wanni har'a warra beekumsa guddaa qabnu ufiin jedhu, wanni isaanirraa argamu doktoroota gugurdoo ka ufii Rabbitti hin amanin dhibeen ufumaan tarti jechutti yaadan, akkuma mushriktoonni as duraa akkana yaadanitti qadara Rabbiititti hin amanne. Ummata kanaan laa adwaa jennaan, ummata kanaan faman a'dal awwala jedhama. Ka duraa sammee nuu himaa, maalirraa itti dhufe? Rabbi itti hin finne? Na'am, Rabbit itti fide. Kanatti amanuu qabdanii jechu. Ufiin hin tartu, wanni ufiin taraan jiru, yoo dabarsellee Rabbitu dabarsaa jechu. Ibnul Qayyimilleen, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, Zaadul Ma'aadin keessatti jechuma kana filate. Akkasuma Ibnu Daqiiqil Ciidilleen akkuma Ibnu Hajar Fathul Baarii keessatti irraa naqqale. Imaamul Bayhaqiilleen, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, kitaaba Ma'rifatu Sunan wal Aathaariin keessatti mujallada 5ffaa safaa 354. Maal jedha Ibnul Qayyim kitaaba Miftaahu Daari Sa'aadaa jedhamu keessatti? Innahaa asbaabun aw ajzaa'u asbaab. Nama dhibee qabu wajjiin jiraatuun sababaa dhibeen namatti taruuti. Idhaa shaa'a Allaahu sarafa muqtadayaatihaa bimashii'atihi wa iraadatihi. Rabbiin yoo fedhe sababaan jiraatuu wajjiin dhibee namarraa deebisa hikmaa isaatiin. Wa innahaa musakharatun biamrihi limaa khuliqat lahu. Amrii Rabbiitif butamti wanni hundinuu akkuma uumamtetti. Wa innahaa fii dhaalika bimanzilati saa'iril asbaab allatii rabata bihaa musabbibaatihaa wa ja'ala lahaa asbaaban ukhara tu'aariduhaa wa tumaani'uhaa wa tamna'u iqtidaa'ahaa limaa ju'ilat asbaaban lahu. Isiin sababama akkuma sababaa hundaa ka Rabbiin keenna waan argamu kana sababaa waliin argamsiisu. Haa tahu sababaan waan takka argamsiiftu jiraatuu wajjiin Rabbi waan faallaa sanii argamsiisuun mala, sababaa biraa ta faallaa isii dhuftu. Fakkeenna yoo goone, namni tokko nama dhibee qabu wajjiin jiraatuun sababaa dhibeen itti argamuuti. Haa tahu Rabbiin qaama isaa keessatti waan dhibee kanarraa isa dhoorgu argamsiisee itti uumun mala. Kuni waan beekamaa. Akkuma dura dubbanne, namni tokko ka dhibee qabu nama hedduu waliin yoo jiraate, isaan keessaa yookaa namuma lama qaba yookaa nama sadi qaba. Kun hundinuu akka qadaraatin deema jechu. Fasababiyyatuhaa min jinsi sababiyyati wax'il waalidi fi husuulil waladi jedhe. Akkuma ilmi namaa sababaan inni ilma argatuun warra isaatiin wajjiin jiraatu, wal qonnamu. Isaanin wajjiin wal qonnamuun kun sababaadha malee ka ilma kennu haqiiqatti Rabbima tokkocha subhaanahu wa ta'aala. Falaw athbatu al-'adwa 'alaa haadha al-wajhi lama unkira 'alayhim. Osoo bifa kanaan dhibeen hin tara jechuu yaadanii silaa namni isaanirratti inkaaru hin jiru, isaanirratti deebisu hin jiru. Kanaaf jechi kun jecha gad dhaabbataa waan taheef, jecha hadiisa hundumaayyuu hiiku, walii galchu, jecha kana fudhannee isa caalchifna. Haga darsii itti aantuun walitti dachaanutti hadiisa biraa qabannee ammaaf asumarratti gabaabannaa. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. فلولا نفر من كل فرقة منهم. الحمد ربي أرجو كيتيني نبدافت ديني رحمتك كيتيني لك الحمد ربي أرجو كيتيني نبدافت ديني رحمتك كيتيني.